baga gara kutaa Ingiliffaa dhuftan. Arraan tana kan ilaaluuf deemnu waa'ee jechoota haasoo keenya kan guyyaa guyyaatti nu fayyadaniiti. Jechoonni kunneen immoo kan waa'ee uumamaatiin wal qabatanidha. Jecha tokko hiikaa isaa beekuun pronunciation yookiin immoo akkaataa itti dubbisan beekuun qofti gahaadha miti. Haasawa keessatti yoo akkamittiin itti haasawa yookiin hima akkamiitiin irraa ijaara kan jedhus akkasumatti waliin kan laallu ta'a. Dhufaana tura. Well, the first one is mountain. Mountain. What is mountain? Mountain jechuun maal jechuudha? Akkuma ilaaltan mountain jechuun gaara jechuudha. Mee hima itti ijaarre ilaallume. The cool mountain air made her shiver. The cool mountain air made her shiver. Walratti yeroo jennu. The cool mountain air made her shiver. Hiikaan isaa qilleensi qabbanaa'aan gaara ishii akka hollattu isii taasise jechuudha. I didn't know this mountain was so tall. Tokko tokkoon yeroo jennu. I didn't know this mountain was so tall. Walirratti. I didn't know this mountain was so tall. Hiikaan isaa gaarri kun akkatti dheeratuu isaa ani hin beekun ture jechuudha. Next. Hill. Hill jennee dubbisna. So what is hill? Hill jechuun maal jechuudha? Akkuma ilaaltan hill jechuun tabba yookiin lafa ol kaatu jechuudha. Mee hima itti haa ijaarru amma. She reached the top of the hill and gasped. Takka takkaan yoo ilaallu. She reached the top of the hill and gasped. She reached the top of the hill and gasped. Jechuun isheen erga gubbaa baate jechuu tabba fiixee erga baate booda hafuurritti cite jechuudha yookiin hafuura darbite. Gasp jechuun hafuurri sitti ciccitu jechuudha erga lafa ol kaatu irra deemte jechuudha. So reach jechuun gahuudha. Healing tabba jenne. So akkas fakkaata. Hiikaan isaa kana jechuu keessatti ta'a. I love walking in the hill. Tokko tokko yoo jennu. I love walking in the hill. I love walking in the hill. Walirratti yeroo jennu jechuudha. Hiikaan isaa ani tabba gubbaa deemuun jaaladha jechuudha. Number 3. Island. Iceland yenneen dubbifnu dogoraan yeroo takka takka namoonni yeroo dubbatan ni dhagaama. Iceland jaaniiti. So jecha dhukataatu as keessa jira. Essiin dubbifnu island jenna jechuudha. So what is island? Island jechuun maal jechuudha? Akkuma ilaaltan island jechuun odoola jechuudha. Odoolli immoo lafa baharaan marfamte takka jechuudha. Mee amma hima itti haa ijaarru. What is the name of this island? What is the name of this island? Walirratti yeroo jennu. What is the name of this island? Jeenam tokko gaafata. Maali maqaan odoola kanaa yookiin odoola kana maqaan isaa maali? We spent a week on Greek Island. We spent a week on Greek Island. Torban guutuu odoola Greekitti dabarsine jechuu barbaadde jechuu. Spent jechuun dabarsuu yoo ta'u weekiin torbaanii islandiin immoo lafa odoolaa jenne. Next. Arctic. Arctic. So what is Arctic? Maali Arctic jechuun? Arctic is a region of the world around the North Pole.
Arkitekcharii jechuun naannoo kibbatti addunyaa teenyarraa kan argamtu lafa diilallaa'aa jechuudha. Lafa ilmi namaa irra hin jiraanne jechuudha. Fakkeenyaaf jahaa ilaallu. Have you been to the Arctic? Have you been to the Arctic? Naannoo arkitekcharii dheetee ni beekta yookiin turtee ni beekta jechuudha. Fakkeenya lamaffaa. Living in Arctic region is so tough. Living in Arctic region is so tough. Tough jennee dubbisnaa isa kana. Naannoo arkitekcharii jiraachuun hedduu ulfaata. Tough jechuun jabaa jechuudha. Hedduu jabaata, hedduu ulfaata jechuudha. Number 5. Beach. Beach. What is beach? Beach jechuun maal jechuudha? Jecha kana yoo gabaabsine arraba ta'a. Nama arrabsuu jechuudha. Beach yoo jettu arraba jechuudha. Nama arrabsuudha. Arraba badaadha. Saniif yeroo isa dubbifnu beach jennee dheeressina malee hin gabaabsun. Beach hin jaan. Beach. So what is beach? As you have seen, beach is an area of sand or small stones beside the lake or sea. Akkuma agartan beach jechuun naannoo bahara afaan lafa cirracha qabdu ta'itti bashannanan jechuudha. Fakkeenya wajjin ilaallu. Let us go to the beach today. Let us go to the beach today. Haa deemnu. Biichii haa deemnu. Beach jechuun naannoo xarafa baharaa jenne. Today arra. Let us go to the beach today. Let us go to the beach today. Arra gara bahara afaanii haa deemnu. I like that beach. I like that beach. Lafa bahara afaanii san hedduu naa taate jechuudha. Next. Cliff. Cliff. What is cliff? Cliff jechuun maal jechuudha? Cliff jechuun hallayyaa jechuudha. Qarree yookiin hallayyaa jechuu dandeenya. Fakkeenya isaatti wajjin ilaallu. I was enjoying myself until I fell over the cliff. I was enjoying myself until I fell over the cliff. Enjoy jechuun bashannanuu jechuudha. Myself ifiko until hanga fell kufu over the cliff. Hallayyaa san irraa yookiin qarree irraa hangaan kufutti bashannanaan ture jechuudha. Walirratti haa dubbisnu. I was enjoying myself until I fell over the cliff. I was enjoying myself until I fell over the cliff. Hangaan qarree san irraa kufu bashannanaan ture jechuudha. Fakkeenya lammaffaa. Let us go to cliff and enjoy our day. Let us go to cliff and enjoy our day. Haa deemnu gara qarree yookiin hallayyaa gubbaa jechuu. And enjoy our day. Guyyaa keenya itti haa bashannannu jechuudha. Walirratti haa dubbisnu. Let us go to cliff and enjoy our day. Let us go to cliff and enjoy our day. Next. Desert. Desert.
deserti no mal jechula. Desert jechun gamoji jechula. Himaita jarro. Sahara Desert is the biggest desert in the world. Sahara is the biggest desert in the world. Saharan gamojin Sahara the biggest hundarra guddota taate yokin akkan guddoda in the world adunya ke sada jirturra Saharan akkan guddoda yechura Sahara gamoji brati waj madala jira yechura sanif isan kesa Saharan gamoji gudditti da yechujira walrata adubisnu. Sahara is the biggest desert in the world. Sahara is the biggest desert in the world. Hikani sa akuma jannisani Saharan gamoji guddo adunya tenyati. Yecho da yecho. Do you live in the desert? Do you live in the desert? Nano gamoji jirata yecho da. Live yecho njiracho da. Do you live Nijrata in the desert? Gamojiches. Number 8. Forest. What is forest? Forest yechun maljechun. Forest yechun daggale yokin bosona yechura. Chaka jannam toko toko chaka nafana marifati sanif daggala yokin mo bosona yechura yechu. Hima jalkaba. Thousands of hectares of forest are destroyed each year. Thousands of hectares of forest are destroyed each year. Thousands of hectares, yechon hectare kumatama lakawamutu of forest kan daggala are destroyed nibada nimanja each year. Waga wagati okin waga wagarra yechuda wagarra each yechun takataka yechuda yokin moyo waga walitifinne waga waga yechunu khanna yechu walrata adu besnu debisne. Thousands of hectares of forest are destroyed each year. Hikansa khana fakenya lamfa. They spent 4 days deep in the forest. They spent 4 days deep in the forest. They yechun isan spent dabarsan 4 days guya furif deep in the desert. Deep kesa gadifago yechun deep yechun yokin mo walaka yechun in the forest bosona walakati guya afur dabarsan yechun isan guyo da afur bosona walakati Daverson, yechur. Next, lake. Lake. What's lake? Lake, yechon mal yechura. Akuma agartan lake yechon haro yechura. Hara yannan yokin. He glanced around the lake. He glanced around the lake. He glanced. Glanced in jannu yechu. Idi thos nidukata. Yacha voiceless yote. Idi nisa nidukata. Akam janne. He glanced around the lake. Glanced yechun. Mimilachu yechu da. Around the lake. Na nawa. Hara akan ija irrami millate jechula. Fakene lamfa. We have many lake in Oromia. We have many lake in Oromia. Oromia kesa. Hara bai e kamna jechula. Next. Land. Land. What is land? Land yechun mal yechuda.
Land jechuun lafa jechuudha. Lafa qullaa bishaan irra hin jirre land jennaan. Hima itti haa ijaarru. Your father even offered you land if you would come down here to stay. Tokko tokko naa dubbisnu. Your father even offered you land if you would come down here to stay. Hiikaan isaa maal fakkaata? Your father abbaan kee even inuu jechuudha. Offered si kennee. Offer jechuun kennaa jechuudha. Offered yoo jedhe waan dabare agarsiisa. Offered si kennee. You jechuun si land lafa jenne. If you would come down otoo gad dhufte here us to stay jiraachuudhaaf. Walirratti haa dubbisnu irra deebine. Your father even offered you land if you would come down here to stay. Walumarratti hiikaan isaa kana fakkaata. Abbaan kee inuu lafa siif kenneera silaa as gad dhuftee jiraatte yookiin as turte jechuudha. Example number 2 yookiin fakkeenyi isa lammaffa. He sold out his family for money and land in Oromia. Tokko tokko na dubbisnu. He sold out. Inni gurguree jira his family maatii isaa for money maallaqaan and akkasumas lafaan land jechuun lafa jenne in Oromia keessatti. Walumaa galatti kaansaa inni maatii isaa nama maallaqaa fi lafaan gurgurate bar Oromiyaa keessatti jenne yeroo dubbachuu barbaannu jechuudha. Walirratti yoo dubbifnu he sold out his family for money and land in Oromia. Next, ocean jechuun maal jechuudha? Ocean jechuun bahara jechuudha, garuu garba jennee yaamuu dandeenya. Akka fakkeenyatti garba Atlaantikii, garba Hindiyaa, garboota gurguddaa addunyaa teenyaa torbaatu jira. San keessaa garba Atlaantikii, garba Hindii jennee adda babaasuu dandeenya. So bahara birarraa kan adda isa taasisu akka malee guddaadha. Garbi yookiin baharri baharuma jennaani fakkeenya wajji haa ilaallu. Ocean level are rising jecha kana rising jennee dubbifnu. Dogoggoraan yeroo hedduu rising jennee dubbifna, garuu raising jennee dubbisuu qabna. Ocean level are rising. Sadarkaan yookiin level jechuun sadarkaadha. Sadarkaan baharaa yookiin immoo garbaa ol ka'aa jiraa jechuu dabalaa jira. Bishaan ol dabalaa jira jechuu yoo barbaannu jechuu. Fakkeenya lammaffaa. Can you swim in the ocean? Baharaa yookiin immoo garba gurguddaa san daakuu ni dandeessa jettee nama tokko yoo gaafachuu barbaadde jechuu. River jechuun maal jechuudha? Jecha kana jalqaba irratti dogoggoraan kan dubbifamu yeroo hedduu river jennee dubbisna. Dogoggora kuni river jennee dubbisu qabnaa jechuu. River jenna malee river hin jennu. River jennee dubbisu qabna. So what is river? River jechuun maal jechuudha? Akkuma agartan river jechuun laga jechuudha. Fakkeenya wajji haa ilaallu ammaas. Can we swim in the river? Nuti can we jechuun ni dandeenya. Swim daakuu in the river. Laga daakuu ni dandeenya laga keessatti. Walirratti yeroo jennu can we swim in the river? Nama gaafatta. In the river jettee yoo gaafii gaafattu hin dheeressitaa jechuudha. Akka nama gaafii gaafatu. Fakkeenya lammaffaa. They have a house on the river. Isaan
they have niqaban a house mana on the river lagarra yechulu they have a house on the river isan mana lagarra qaban see see what see see yechun malechulu akuma laltan see yechun galo yechura baharathe irratika yechu isagrefu kan garbayen sanirratika ta yechu qaman so fakenisa aka galo galana mediterraneani galo galana dima yenne kariyamnu yechu irratika da galon kun nuti undao bahara yenne amna yechu sababa biyeten injref undafu nuf bahara yechura so galo yenani aka afan geography afan oromotin yechura himatte hajaru I love swimming in the sea I love ninjalada swimming dahu in the sea galo kesa dahu ninjalada yechura okenye lamfa the boy was drowned in the sea last night the boy qurban was drowned likim fame tre in the sea galo keset last night halkaneda walrata de bisne bifnu the boy was drowned in the sea last night the boy was drowned in the sea last night mujan edagalgala galodan nyatame okin likimfame okin bahara likimfame yechu dendenya stay next valley what is valley valley yechun mal yechur akuma malaltan valley yechun sulula yechuda sululli isamma agartan samfakata fakeny jalqaba it is the only way to get out of the valley it is the only way to get out of the valley ikanisa it is the only way qaran khana qofa yechuna to get out of to get out of ogay anu walrate yorod bifnu to get out of yenne walrate dubisna kan ke sabanun qaran khana qofa kan ke sabanun yechuna out of the valley sulula khana ke sa qaran banun isa khana qofa kara tokku jira yote karan sulula sankesa tibanun kara tokki chakana go fajira jette nam tokko fiero him barbadu akana jetta order ter devs ne adbefno it is the only way to get out of the valley ikan sa fanor motin kana fakata okay lamfa a river flow through the valley a river galani male lagni flows near flow yechu ya u yechu da through kesan the valley valley okeni mo sulula kesan galani ya yechu jira radevs na du befno a river flows through the valley a river flows through the valley isagana through yenne dubifnu akam yenne dubisu qabna through arabarati yennaychu through a river flows through the valley galani sulula kesaya volcano volcano what is volcano volcano yechun maljechura hika esetosanda barridura yero dubisnu do goran inisa kamid dubifama volcano yenne dubisna ju akafa normuti garu sirne mitun malto gaba volcano volcano yenne dubisu gaba naachu sanifu volcano maljechura akumalaltan volcano yechun
akka saayinsiin jedhutti adeemsa gaarotiin itti uumamu keessaa tokko tahee gaarri volkeenoo yookiin dhuka'aa volkaanootiin uumame afaan gubbaan isaa banaadha jechuudha. Adeemsa oowwi lafa keessa jiru yeroo dheeraa booda dhukka'uudhaan gaara itti uumu jechuudha. Sun volkeenoo jedhama jechuudha. Dubiratti immoo volkaanoo jennee yaamna jechuudha. Hima itti ijaarree ilaallu. Volcanic ash covered the city. Volcanic ash covered the city. Volcanic ash jechuun asirratti daaraa jechuudha. Volcanic ash adeemsa dhukaanii volkaanoon dhukkee daaraan isaa jechuudha. Daaraan yeroo dhukaanii sun dhukka'u daaraa uumaa. Daaraan sun covered the city. Asirratti maal godhee ni ukkaamsee yookiin immoo ni cufee jechuudha magaalittii. Walirratti yeroo dubbisnu volcanic ash covered the city. Hiikaan isaa akkuma agartan kana. The volcano may erupt at any moment jechuun the volcano volkaanoon yookiin immoo volkaanoo jennee yaamna may erupt may jechuun tarii erupt dhoohuu danda'a at any moment yeroo fedhetti jechuudha. Hiikaan isaa volkaanoon yeroo ta'etti dhoohuu danda'a jechuudha. Number 16 pond. Pond. So what is pond? Pond jechuun maal jechuudha? Akkuma ilaaltan pond jechuun kuurii jechuudha. Kuurii jechuun tan namni ooyiruu keessattis haa tahu biyya gurguddatan keessattis mana keessatti namni ijaaru jechuudha. Bishaan keessatti too guutanii kan teessu kuurii jechuudha waliin yookiin kuree jedhan jarrini. Fakkeenya wajjaa ilaallu. The pond is encircled by trees. The pond is encircled by trees. The pond jechuun kuuriin encircled naanneffamte yookiin marfamtee jirti. By trees mukkeeniin. Fakkeenya lamaffaa. The pond is full of weed. The pond kuuriin is full of weed. Weed jechuun haramaa jechuudha. Haramaan akkuma beekamu mukkeen hin barbaachisne xixiqqaa kan midhaan jalaan bahu jechuudha. So walirratti yeroo dubbifnu the pond is full of weed. Kuuriin haramaadhaan guutamtee jirti jechuudha. Rock. Rock. What is rock? Rock jechuun maal jechuudha? Rookiin kattaa yookiin dhagaa jajjabaa yookiin dhagaa qarsaa jechuudha. Fakkeenyi tokkoffaadha. What does this rock look like? What does this rock look like? Hiikaan isaa what does this rock look like jechuun kattaan kun yookiin qarsaan kun maal fakkaata jechuudha. Maal fakkaata? Fakkeenya lamaffaa. The road was blocked by fallen rock. The road jechuun karaan was blocked cufamee jira by fallen rocks. Dhagaalee gubbarraa gad kukkufaniin cufamee jira jechuudha. Rocksii fi rookiin garaagarummaan rook jechuun tokko dhagaa yookiin qarsaa tokko yookiin kattaa tokko. Asitti immoo rocks jennee dhagaalee jechuudha nuukanna. Dhagaan kun gosa hedduu qaba. Kana keessaa isa kattaa jedhamu amma viidiyoo irratti argitan san jechuudha. Next. Sand. Isa kana ammoo sand jennee dubbifnu
sand yanna. So what is sand? Mal jechuda sand yechun. Sand yechun chirrach yechuda. Fakenjel gaba. Glass is made from sand. Glass yechun brichikoda is made tolfamde from marira sand. Charra charra yechuda. Glass is made from sand. Brichikon charra charra hojjatamte yokin tolfamte yechuda. Fakenjel mufa. I got some sand in my eye. I got some sand in my eye. I got some sand. Echon aning nakesa jira echuda fasirat geti geti rarafte verbi geti jadam tu video amadura literale ture. So I got some sand nakesa jirti echuda fasiti in my eyes. Ija kesa ankaba kaba chu hanagar sisu da sirati gati intun yero dabre agar sisti. I got some sand in my eyes. Charachatu yeti yakes jira. Yechulafi. Fakenyamira. Let us lie on the sand. Let us yechun. Amma saratini gababate. Let us yechuduatu gababate. Let us te. Let us yenna yechula. Lie jechun chisu yechuda on the sand charachukubba chisu to walratti malkanna ha yechuda let us ha nuti ha mal yechuda ha chisnu on the sand charachukubba walratti malta ha charachukubba me ha chisnu yatte namatokko kasi wajji jiru ro dubisto akana yatte dubachu dandes let us lie on the sand charachakana rajefnu. Okay, Brahmas. Sand is very useful for construction. Charachi, sand, echun charachi, is very useful. Halam faida kabayokin barbachisada for construction. Jarmayaf, yechuda. Number 19. Soil. What is soil? Soil, yechun, mal yechuda. Soil in salpumat biye yechuda. Fakenye jalgaba. Nothing seems to grow in this soil. Nothing seems to grow in this soil. Asurati nothing hayetu. Ero iduni lukati. Nothing. Yane lukosu dendenye ero asofnu. Nothing. Yechon. Nothing seems one infakatu yechuda to grow one guddatu in this soil. Biye tanarati one wa guddatu natin fakatu yechu yero barbad. Nothing seems to grow in this soil yechuda. Fakenya bira. What will grow in this soil? What will grow in this soil? Mal tu biye tanaratti guddatu danda yokin mal tu biye tanaratti mayra yokin guddata yechu yero barbaddu. What will grow in this soil yette gafachu dandesa. Fakenya bira. Rich soil yields good crops. Asirratti rich yechun badada yechuda yokin badatu badada yechuda. Soil biyen badatun yields omishani kanniti good crops yokin immo biyen baratun walumaratti omisha gari kanniti yechuda. Crops yechun midan yechuda midan gari kannu dandesi yechuda. Number 20. Trees. What is trees? Trees yechun mal yechuda. Akumalaltan trees yechun muken yokin muha yechuda. Fakenya wajihalalu. Who planted the tree? Who yechun enyu yechuda? Planted dabe. Plant yechun muha yero yennu
Planted jechun dhaabu jechu. Who planted enyutu dhaabe? The tree muka san muka tokko laale namni tokko muka kana enyutu dhaabe yoo siin jedhu. Who planted the tree? Who planted the tree? Jedhee si gaafata. Fakkeenya lammaffaa. Can you climb the tree? Can you climb the tree? Asirratti jecha kana dogoraan ammaas namoonni yeroo dubbisan climb jedhanii dubbisan garuu silentiidha been hin dubbattu jechuudha. Saniif akkamiin dubbifna? Climb jechuudha dubbifna. B irraa dhiifna walumaa galatti M qofa dubbifna. Climb M'n tunu xiqquma dubbifamti. Mee dubbisne alaallu? Can you climb the tree? Can you climb the tree? Nam tokko ni gaafata. Climb jechuun achumaanu hiikaan si bahu ol bahu muka tokko gubbaa koruu yookiin ol waan takka ol koruu jechuudha. Climb jennee dubbifna. Can you climb the tree? Muka kana ol koruu ni dandeessaa? Can you jettee ni dandeessaa jettee waan takka yeroo nama gaafattu can you jetteeti hima mataa keetii ijaarrachuu dandeessa. Can you climb the tree? Ni dheerata jechuu gaafii gizeeto. Muka gubbaa ol koruu ni dandeessa? Fakkeenya bira. I like planting trees. I like annin fedha planting dhaabuu trees mukkeen asirratti trees gizeennu mukkeen taha tree jennee qofa yeroo dhaabnu muka abbaa tokko jechuudha. I like planting trees. Mukkeen dhaabuu nin jaaladha yookiin nin fedha jechuudha. Fakkeenya bira. He hide behind the tree. He inni jechuudha hide dhukatu yookiin hide jechuun dhukatudha. Hayyee he hide gizee walirra jennu inni dhukate. Behind jechuun boodatti yookiin duubaan. The tree muka boodatti. Na jalaa dhukate yookiin muka boodatti yookiin muka duubatti dhukate jechuu yeroo barbaaddu akkana jettaa jechuudha. He hide behind the tree. Inni muka duubatti dhukate. Waterfall jedha. Waterfall. Akkaataan dubbisee isaa akkasii. So waterfall jechuun maal jechuudha? Bishaan gubbarraa akka viidiyoo kanarraa agartan kanatti gadi yaa'u kana jechuudha. So fincaa'aa jedhama afaan Oromootiin. Waterfall. Mee hima tokko irraa ijaaraa ilaallu himni jalqabaa maal jedha? I saw a beautiful waterfall jedha. An argeeraa yookiin immoo argeen ture bishaan bareedaa fincaa'aa jechuudha. An achitti there jechuun achi yoo ta'u an achitti bishaan fincaa'aa bareedaan argee jechuudha. Wanta darbe haasa'u jirra jechuudha asumaan jecha. Saw jedhu presentiin isaa see jedha. Wanta sanne wanta darbe godhu yoo barbaadde I saw jetta jechuudha. Fakkeenya inni lammaffaa we have a lot of waterfall in Oromia jedha. So Oromia keessatti bishaan fincaa'aa hedduu qabna jechuudha. A lot of hedduu waterfall in Oromia. Bishaanota fincaa'aa ta'an baay'eetu jira jechuudha. Oromia keessatti hedduu qabna jechuudha. Inni itti aanu wave jedha. Wave jennee dubbifna. Wave jechuun immoo maal jechuudha laata? Wave jechuun qilleensa yookiin dambalii bahara yookiin immoo garboota irra jiranii jechuudha. Dambalii garba adda addaa yookiin immoo galaana adda addaa irratti argamtu wave jennaanii jechuudha. Akkuma asirra mul'atu kana jechuudha. Isa kanas fakkeenya muraasa irraa ijaarree haa ilaallume. Fakkeenya jalqabaa. They were playing in the wave at the beach. They were playing hanga asitti kan isaa maali? They were playing taphataa jiranii in the wave at the beach. So hiikaan isaa maali? Isaan xarafa yookiin immoo iddoo bahara fuullee jirtutti yookiin garba fuullee iddoo jirtutti taphachaa turanii jechuudha.
wanti kunis wanta darbe agarsiisa. They were playing taphachaa turan. Eenyu? They jechuun isaan. In the wave maal keessatti taphachaa turani? Dambalii. At the beach. Dambalii naannoo baharaa jirtu keessatti taphachaa turan. Fakkeenyi lammaffaa. The man who is waving to me is my uncle. Asirratti wave kan jedhu yookiin immoo waving kan jettuun hiika isa amma laalle kanan qabaatu waving kun dambalii jenneen. So asirratti waving kun maal ta'u deema? Harka sochoosuu jechuudha. Namni tokko fagoorraa si dubbisuudhaaf harka bitaa mirga yeroo godhu sitti achi qabe waving jedhama jechuudha. Harka sochoosuu jechuudha. Si dubbisuudhaaf halaalarraa namni harka sochoosuun sun maal jedhama? Wave jedhama jechuudha. So the man who is waving, namichi harka isaa sochoosaa jiru sun to me anaaf is my uncle. Abbeeraa kooti yookiin immoo eessuma kooti jechuu dandeessa jechuudha. Okay? Akkuma agartan kana namichi harka isaa babbanaa jiru yookiin immoo sochoosaa jiru adeeraa yookiin immoo eessuma kiyyaa jechuudha. Asirratti ingiliffaadhaan eessumnis tahee. Okay, asirratti jechi uncle jedhu kun ingiliffaadhaan eessumas ta'uu danda'a, abbeeraas ta'uu danda'a yookiin immoo adeera ta'uu danda'a. Garuu yeruma takkatti adda baasuu ni dandeenya jechuudha. Akkam jennee eessuma jechuu barbaanne jechuudha. Obboleessa haadhaa yoo ta'e maternal uncle jennaani. Obboleessa abbaa yoo ta'e immoo adeera jechuudha. Paternal uncle jennee adda baasnaa jechuudha. Okay. Inni itti aanu clouds jedha. Clouds. Cloud jechuun maal jechuudha? Cloudiin duumessa. So fakkeenyi jalqabaa kan cloudii wal qabsiisne ilaallu maal jedha? Look at those clouds jedha. Look at those clouds. Laali at those clouds. Laali duumessa kana jechuudha. Ilaali gara duumessa yookiin immoo. Fakkeenyi itti aanu the clouds are getting darker. The clouds are getting darker jedha asirratti. Duumessi maal ta'aa jira? Gurraachomaa jira jechuudha. The clouds duumessoonni yookiin immoo duumessi are getting darker gurraacha'aa jira jechuudha. Yookiin immoo duumessi dukkanaa'aa jira jechuu dandeessu. Inni itti aanu earth jennaa jechuudha. Earth jechuun dachii jechuudha. Lafa yookiin dachii nuti irra jiraannu. So fakkeenya akka jalqabatti ilaallu he is the richest man on earth jedha. He is the richest man on earth. Inni the richest man irra qabaataa yookiin immoo dureessa on earth dachii sanaati jechuudha yookiin immoo lafa kanaati jechuudha. Fakkeenya inni itti aanu the earth is lafa jechuun yookiin immoo ardii jechuun where we all live bakka hundi keenya jiraannu jechuudha. Wherein yeroo biraa gaafiidha eessa jechuudha. Akka asirratti immoo maal ta'a iddoodha jechuudha. Where we all live bakka hundi keenya jiraannu jechuudha. Fakkeenya itti aanuun pollution is damaging our earth. Pollution is damaging our earth. Asirratti pollution jechuun faalama qilleensaati. Faalamni qilleensaa damaging miidhaa jira our earth lafa keenya yookiin immoo dachee keenya jechuudha. Kun immoo maal jedha? You cannot hide from me as long as you are on the face of the earth jedha. Suuta yeroo jennu you cannot hide from me as long as you are on the face of the earth. Kana jechuun maal jechuudha? You cannot hide jechuun dhukachuu hin dandeessu jechuudha. You cannot hide jechuun maal jenne? Dhukachuu hin dandeettu
from me, anarra, as long as you are on the face of the earth. As long as jechunemmo hamma jirtutti fakenyaf, as long as you are on the face of the earth, hamma fula lafa kanarra jirtutti jechuda. The face of the earth mali fula lafati, face jechun fula. So the face of the earth again no fula lafa kanarra wal magalati kan samal jada wan fula lafa kanarra jirtum bakatakatti nadura dukachu indandesu kayedu da jechuda. So namonni kan akana walin jadan wal sodachi sudafi jechuda. Jechi vocabulary in Kenya kanara initi anwal jada flood jada asratti dogora namne mal jada dubisa bayinani flood jada flood imidi flood jenne dubisna flood yechon mal jechuda galana yechuda. So ero robni bayen robu kan dufe lafarra wan baye ballesu sanajur. So fa Kenya kajel qabatilalu Chala's house was damaged by the flood jada. Chala's house asratti apostrophe into malagar sisti kabenya agar sisti Chala's house yero enno mana chala da ichud. So Chala's father yero enno akasuma abba chala da ichud. So mifasanin kabenya agar sisa demna. So Chala's house was damaged manni chala da midame jira by the flood galana ni ichud ekan sa kuma agar tankana. Fakenye itianu, we provided the flood victims with food and clothing. We provided the flood victims with the food and clothing. Hika sayo takataka lale, we yechunnuti provided kope sinefijira, yokin modehe sinefijira, the flood victims. Asirati, flooding galana. So flood victims yero yunnu, middam tota galana. Warren galana middaman yechuda with food and clothing. Nyata fi uffata dhiyeessine fi jirra yechuda. Okay. The streets are flooded yero jennu. Asirat street yechun karada. Streets jenne SC tana yoro itti daballu. Karale yechuda. Karabaye agar sisa. So the streets karalen are flooded galanan dikamani ru yechuda. Asratti himni kun himadeera da. So himadeera ta'un faayidaan nuti irraa arkannu maali? As keessa reedingii baraa deemnaa jechuudha. Waliin dubbisaa yoo deemne jechoota akka itti dubbifamu bifa kanaan suuta suutaan baraa deemnaa jechuudha. Asratti maal jedha? The flood is one of the natural disaster that can displace hundreds of people every year jedha. Tokko tokkoon waliin hiikaa wajjii olaalaa deemnu. Flood is jada galani one of the natural disaster wantota umaman yokinmo uman wagawagadan ballesa demtu kan umamate chuda badi umamni kakapsisu kaisa isa tokko jada disaster jechun bala jechuda bala umama jechuda natural disaster. So one of the natural disaster ida jechuda flooding warren wantota ka sochi yokin kirkira lafa kesa wantota ka galani ke na mota fitu da yachura san kesa galani natural disaster kesa isato kujujira that can displace yada kan danda wechura displace kan idora na mabukisu yachura displace yachun bakarra yokin mana kabanira bukauda hundreds of people kan bukasu yachura displace hundreds dibbotaan kan lakkaawan jechuudha hundreds sogeenu dibbotaan jechuudha hundreds of people namoota dibbotaan lakkaawaman kan iddoo isaanirraa buqqisu every year jedha waggarraa jechuudha. Walumaagalatti barreeffamaan yeroo keenyu akkana galaanni balaa uumamaa keessaa tokko kan ta'ee fi namoota dhibbaatamaan lakkaawaman iddoo jireenya isaanirraa kan buqqisuu danda'uudha jechuudha. Ice jedha kun immoo ice. So ice yechun chabbi yechuda afaan amaaraatiin isa barado jedhaniinsani. So chabbiin kuni gosoota qaba isee gurguddaasan jechuudha kun amma. Get me some ice. Get me some ice. Barado naaf kenni jechuudha yookiin immoo
cabbiinaaf kan ni jechuu jirra. Fakkeenya inni itti aanu The ice has melted. Cabbiin yookiin immoo baradoon baqeeraa jechuudha. Jechi itti aanu moon jedha. Mooniin immoo akkuma agartan kana ji'a jechuudha. Ji'a. Fakkeenyi jalqabaa kan ji'aan wal qabatu The moon is out. Ji'ini baate. Look at the moon. Hiikaan isaa maali? Look at jechuun laali achi yookiin immoo laali ji'a. Yookiin immoo ji'a laalime jechuu dandeenya jechuudha. The moon has set. Ji'ini seente. The moon has set. Ji'ini litte jechuu dandeenya jechuudha. The moon has not risen yet. Asirratti ji'ini hamma ammaa hin baane jechuu barbaaddu akkana jechuudha. The moon has not risen yet. Ji'ini hamma ammaa hin baane jechuudha. Amma immoo isa rain jedhamuun dhufne jechuudha jechoota uumamaa keessaa kan baruun isaa dirqama. Isa rain jedhutti dhufne jechuudha. Dubbisni isaa akkam jenne rain jennee dubbifna jechuudha. Rain jechuun immoo rooba jechuudha. Fakkeenya jalqabaa maal jedha? It may rain. Tarii roobuu danda'a jedha. It may rain. Roobuu malaa yookiin immoo roobuu danda'a jechuudha. Yeroo sanitti yoo roobni jiraataa jira yeroo haasoo sanaa haasoftutti roobni yoo roobutti jiraate maal jetta? It is raining. Asirratti it jedhee essiitu mul'ata. Ayin jirtu apostrophii tana wanni fayyadamneef walitti butuudhaafi it is kan jedhu short godhuudhaafi akka viidiyoo bira irratti ilaaltanitti jechuudha. It is raining jettaa jechuudha taftee yeroo jettu. Hiikaan isaa roobaa jira jechuudha. We need rain. Asirratti rooba barbaannaa jechuu yoo barbaadde we need rain. Rooba nu barbaachisa. Rooba barbaannaa. Kun immoo sky jedha. Sky jechuun isa kana samii jechuudha. Fakkeenya jalqabaa look at the sky dafnee yeroo jennu look at the sky gara samii ilaali yookiin ilaalime. The sky is blue. Samiin cuquliisa. The sky is clear. Samiin qulqulluu yeroo taatu maal jetta? The sky is clear. Samiin qulqulluudha jechuudha duumessa irraas. The sky is getting dark jechuun asirratti samiin dukkanaa jira. Duumessaatu dukkaneessaa jechuudha yookiin immoo ifni dhabamuudhaan aduun seenuudhaan samiin dukkanaa'a jechuudha. The sky is getting dark. Samiin dukkanaa'aa jira. Kun immoo snow jedha. Snowiin isa reefurraa yookiin immoo aasirraa wanni adda godhu kun xixiqqaadha. Akka roobatti rooba jechuudha gubbarraa. Biyyoonni baay'een isii kana hin qabaatu akkuma viidiyoo irratti agartan kana. Snow jennaan jechuudha kanaan. Fakkeenya akka jalqabatti snow hin wal qabsiisne ilaallu. The snow will soon disappear jedha.
The snow will soon disappear. Chabin yero gababa kesati dabamti yechona. It snowed in London last night. It snowed in London last night. It snowed in London last night. Yechon halkan darbe yokin mo kale segalgala London it chabim bute raichu. It is supposed to snow tomorrow. It is supposed to snow tomorrow. Dafne yorojon waljana. It is supposed to snow tomorrow. Boru chabin nibwa yokin mo iroba jedame gamayda. Snow completely covered the town. Snow completely covered the town. Yada. Asurati, snow yachuna kuma lale chabbi yachuda. Completely covered gutuma gutu tichufera the town. Magala tijachuda. So dafneiro yanwaljana. Snow completely covered the town. Stars yada kunimo. Stars yechun urjile yechuda. You are a star. Ati urjida sinjanam tokoro sifarsu. Ati urjida sinjada. Urjile tobatu. Ati aka urjiti yechun. Fakenyi bramal jada. The stars came out. The stars came out. Urjilen bahani ruechuda. Emulatu yechuda samike seolale. The sky is full of stars. Samin urjiledan kutamaniru jechun. I want to be a star. I want to be a star. Urjin ta warbada jechun. Ismakana wa I want to hayadu eroedu. Gabab sinero jenu. I wanna ta jechun. I wanna be a star. Urjin ta warbada jechun. Urjin ta wabatus. Bekaman tahu berbada juga asrati kini saati. So urji tahu berbada. Sun ya dah. Sun ya cun aku mengatakan adu ya cuda. The sun has gone down. The sun has gone down. Jadi asrati. Adun gadi debite ya cuda. Adun gadi debite. The sun is setting ya dah. Adun lita ajariti je cua berbada. The sun adun is setting. Sena ajariti je cua. The sun has set. Adun sente ye ujirate. Yoro haso san haso ftuti. Adun sente ye ujirate. Already go chukun darbera wantef. The sun has set ye ta cua. Adun lite. Yokin imo sente. The sun has not risen yet. Ganama yorokatu oto adun imbane. Adun hamama imbane yechur bade. The sun has not risen yet yetachur. The sun adun has not risen yet. Hamama imbane yechur. Ganada yokinuma wili bati gana imbane yechur. Sun shine jadah kunimu. Jaccha sun jadufi shine tu walid dabalame. So, sun shine. Jachun maal jachura. If adun kan nitu sun, kan ifu sun echu. Adu son taane, if ni samirra gadibu, kan lafatti kadi ifu kun maal jadama. Sun shine jadama echuda. The sun shine made the garden look different yada. The sun shine made the garden look different yada. Asurati. If ni aduda, gardens yechun iddo mana kesetti wada daba mejru, iddo bikilton jirtu yechuda, malgo de yada, look different. Akkabari edan taas yechuda. If ni adu, mandubbe yechuda ndenya, mandubbe adda taas yechuda, baye bareche yechuda. Kindness is the sunshine of social life. Yada asirati. Kindness yechun garo minni is the sunshine. Akkaifa adu saniti of social life.
social life yookiin immoo jireenya hawaasaa keessatti gaaromanni akka ifa aduu saniiti jechuudha. Diyuu jedha. Diyuu jechuun maal jechuudha? Fiixeessa jechuudha. Afaan keenyatti fiixeessa jennaani. Akkuma baala kanarratti agartan fiixeessaatu irra jira. Soofa keenya jalqabaa diyuudhaan wal qabatee ilaallu maal ta'a? The dew evaporated when the sun rose. Asirratti rise jechuun bahu yoo ta'u, roosiin immoo erga baate booda jechuudha. Gochi sun gocha darbee agarsiisa. Aduun baatee jirti jechuudha already. So gochi kun darbeera. So hiikaan jecha kanaa maal ta'a? The dew evaporated when the sun rose. Erga aduun baate diwiin yookiin immoo fiixessi goggogeera jechuudha. Akka bifa qilleensaatiin tareera jechuudha. Evaporate jechuun. There was some dew this morning jedha. There was some dew this morning. Ganama kana fiixessa hamma tokkootu ture. Fiixessaatu ture jechuudha walumaa galatti ganama kana. The dew is on the leaves of the grass jedha asirratti. The dew is okayyannu fiixessi is on the leaves baalot irra jira. Baala tokko qofa osoo hin taane baala baay'ee irra jiru of grass. Baalli sun baala maaliti? Baala citaadha jechuudha. Citaanis baala waan qabuuf. So fiixessi baala yookiin immoo baalotii citaarra jira jechuudha. Life is like dew, it won't stay longer jedha. Life is like dew, it won't stay longer. Life jechuun jireenyi is like dew. Akka fiixessaati, it won't stay longer. Yeroo dheeraaf hin turuu jechuudha. So barumsi keenya kan arraa isa kana fakkaata. Kun xumura kutaa keenyaati. Asirratti jechoota kanaa fi fakkeenya kana wal qabsiisuun keenya jecha tokko yeroo barru yeroo san hima irraa ijaaruu danda'u qabnaa jechuudha. So fakkeenya irra kanneen kanarratti hundaa'uudhaan jechoota uumamaatis ta'e jechoota biraa yeroo barattan yeroo san hima adda addaa kan mataa keessanii irraa ijaaruu danda'u qabdanii jechuudha. So walumaa galatti egaa barumsi keenya kana fakkaata. Hanga deebinee barumsa itti aanuun wal agarrutti guyyaa gaarii yookiin immoo halkan gaarii isiniif haa ta'u jenna. Have a nice time.